درسي سدفا برنوت أخلاقه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنوت أخلاقه ما تدرين كن يرى الإحسان يوكين تلأولو كنجلوتا إحسان جتشوني فالا إساءات يوكين تلأولو فالا هما أولوتي nam tokko tola oole yoo jedhame waan gaarii hojjete jechuudha yookiin tola oole jechuun ni danda'ama. Ihsaanni akkuma beekamu lamatti kan qoodamu tokko ibaadaa rabbii tolchanii hojjechuu kan jedhuu fi inni biraan haqa namaa guutuu kan jedhu ta'a. Kana xumura irratti wal duraa duubaan itti dhufuu yaanna. ربين سبحانه وتعالى أكتل أولم أمتا أجججرا إن الله يأمر بالعدل والإحسان ربين حق إيقو في تلا أولو يوكين تلا هججت نما أججة والإحسان له ضداني وللإحسان ضداني تلا هججتشو وانجدو كان إلالتسي وانغاري هججتشو وانبريدا تلشو هجو كانجدو كان إلالتسي فالا لما قبا وانتكون إني توكو فالا غاري هججتشو هما هججتشو إني كون ظلمي ميت آيوكي رورو نمرت دانغا دربو كان روات إدا إني بران فالا إحسانا قوچو ديسو دما تلتو هججتشو ديساني نورمالي رو تامو ججتشو إني كن مو حراما وترك الإحسان بدون إساءة وهو ذا محرم إني كن متنسى حراما أجلو مالتو نمتكو بكسلا غارينا ماف أولو غاري أولو ديسيت هما نمت أولا هما نمرت راوات هما نماف أولا إني كن ظلمي ميدادا اسم الردي إسان ألامو سسلا تولا hojjechuuki waan gaarii dalaguu qabu dhiisee callisa kana gochuun immoo isa haraama ta'e laakiin laa yajibu an yalhaqa bil awwali wa kadha yulhaqa yani akka isa namatti roorrisee ta'een fudhatamu inni kunis gochaan kun fudhatama hadhabu malee jechuudha. Waa'ee hojii gaarii yookiin dalagaa tolchuu yookiin ihsaana gochuu ilaalchisee lakkaa'amee waan xumuramu miti laakiin haddii yookiin ibsaan daangeffama yoo ta'e malee gosa kana jedhamee miti kan daanga'uuf jechuudha. Kanaaf rabbiin waquuluu linnaasi husnan waan gaarii namatti dubbadhaa jedha. Inni kun gaariitti nama hajajuu fi hamaarraa nama dhowwuu nama barsiisuu nagaa nama jechuu fuula namatti ifuu dubbii gaggaarii dubbachuu kanneen kana ofirraa qabu. Rabbiin gaafa dhalli namaa qabeenya isaa namaaf hiree yookiin kennaa namaa kennee waliin ga'uu hin danda'u ta'uusaa silaa beeku kana waan beekuuf rabbiin akka namni dubbii gaarii dubbatee wal gammachiisu dubbiin gaariin hunda namaa ga'uu akka danda'u dubbate. إيجان غاري أولو إلالجسي ربين إن رحمة الله قريب من المحسنين رحمن ربي نما غاري هجتت ديهود أجل دبين كن هيكبا يكبا جلكبا منطق نسايوكي دبين كالتي دان الراهبتمو رحمن ربي نما غاري هجتت ديهود asirraa kan hubatamu ni lammata sababni namni kun dhiheenya rahmata rabbii argateef waan tola ooleefi jechuudha. Inni sadaffaa nama tola hin oolletti rahmanni rabbii itti hin dhihaatu. Rahmanni rabbii nama tola hin oolletti yookiin faallaasaa hamaasa oolu tola ooluu sadiisu rahmanni rabbii isatti dhiyoo miti jechuudha asirraa hubatamaa jedha Ibnul Qayyim rahimahullah. رسول ربي عليه الصلاة والسلام إن الله كتب الإحسان على كل شيء رب أكنمني وهندت تولا أولو أجججرا يوكين مرتسجرا جرا على كل شيء جتشون جرا مبارك فورين إلى كل شيء جتشون على في معنى في تجراني دبتو وان هندت تولا أولو جتشون جبابا دمتي
أمركم بالإحسان في كل شيء والمراد منه العموم الشامل للإنسان حيا وميتا ألا نمات أكسن تلا أولتن دبلتا يو بوان لبك أبيت إتلي حتى إسا أجيفمو قبو يرو أجيفمو حالا إسا ركسنين أكا أجيفمو قبو دبتني رسول ربي عليه الصلاة والسلام قبابا نمت تلا أولون وان غاري راوچون أكا غروا هنداتي تو إبسا حديثني كن من أحسن في الإسلام لم يؤاخذ بما عمل في الجاهلية رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكجد أنتي نمني غرا دين الإسلام سيني يوكين أمنتي إسلاما كيس سيني كأي هجي غاري هجتي بدي دور دربه وتوسلمناتين سيني راوته اتنغافتمو gama biraa gaariitti jijjiirama jedhu namni badii hojjetee geslimnaatti galee hamaa raawwate ammoo badii isa dura hojjetettis isa boodaattis ni qabamaa jedhu kana jechuun hamaan hojjetame yookiin wanti badiin hojjetame akka irra hamaa fi yaaddessaa ta'e yookiin badii dabalataa namatti fidu jechuun isa dur silaa namarraa haqamuuf malu akka ni namatti deebi'u kan taasisu ta'uusaa ibsani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. ابن القيم أكجلت رحمه الله مفتاح حصول الرحمة قل فين فرتون بنتون نمنيت الرحمة ربي أرجتو قبروتا إبادة ربي تيفي إبادة ربي تلجني هجتشو في قربوت ربي فيدو وان قربوت ربي فيدو هجتشوتو رحمة ربي نما أرجتشي ساجر نما أرجتشي ساجر بؤاني رحمة ربي را أرجم هدودة inni tokko hawaasni akka wal qabatu jaarmayi hawaasaa akka hin diigamne akka inni hin onne akka inni balaaf hin saaxilamne taasisa ni lammataa namni gaarii hojjetu waan tolaa raawwa hojjetu rabbiin isa waliin jiraachuu ibsa akka namni rabbiin isa waliin ta'e ammoo hir'inas balaas rakkoo garaagaraas waan sodaatuun qabu rabbitu isaa waliin jira waan ta'eef ni sadaffaa namni tola oolee yaktasibu bilihsaanihi mahabbatallah jaalala rabbii kassabata yookiin argata jechuudha isa kana horata namoota gaarii hojjetaniif mindaan isaaniif lakkaahama biyya aakiraatti waan sodaatuun qabu waan gaddu hin qabu waan ta'eef namni gaarii hojjetu rahmata rabbiitti dhihoodha akkasuma gaarii hojjechuun waan lubbuu namaa keessa jiru booruu lubbuu namaa keessa jiru hubannoo dogoggoraa sila qabamu yaada hamaa walitti yaadamu kana dhabamsiisuuf karaa ta'a akkasumas ibaadaa rabbii tolchanii hojjechuun macsiyaarraa nama dhowwa ابن القيم رحمه الله أكجلتي فإن الإحسان إذا باشر القلب منعه عن المعاصي غاري هجتون كيس سنة ما تدو في أكنمني غاري هجتو يونا ما تاسسي أكنمني معصيان هجني نما اتساجد أكنمني معصياه هجني نما اتساجد النبران الإحسان إلى الناس سبب من أسباب انشراح الصدر waan gaarii hojjechuun yookiin namatti tolaa ooluun akka lapheen namaa yookiin keessi namaa qomti namaa bal'atee boqotee aara galfatee jiraatu taasisaa jedha inni kuni namni إن الكريم المحسن أشرح الناس صدرا وأطيبهم نفسا وأنعمهم قلبا جدا ابن القيم رحمه الله كما في زاد المعاد نمني غاري هجتو نما قلبنسا لبنسا بنات دريرات أتون نبتين جراتو نما لبنسا إساتي تولي جراتو نما قلبنسا قنني جراتو تاجد kuni namatti tola oolurraa kan dhufudha achi kennu fudhachuu osoo hin ta'in kennu waan kennamuu qabu yani asii gaditti tarreessuun ni danda'ama bi'iznillah tola namatti ooluun hisdii yookiin goomii yookiin waanyii namatti dhufu namatti dhufu namarraa dhaamsa yookiin deebisa ibidda hisdii dhaamsaa jedhu rabbiin olaanaa ta'e akkas jedha walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'a hamtuu fi
gaariin tasumaa walinqixaatu yookiin walqixa miti. Jarri kun adda adda. Yoo namni hamaa sitti tole isa gaarii ta'een deebisiif. Yeroo ati gaariidhaan deebistu namichi siif isa gidduu diinummaan jiru fira ho'aa ta'a. Kana kan argatu hin jiru warra obse malee. Namni kana argatu hin jiru warra carraa guddaa qabu malee. Yoo sheexanni qalbii keessan isin gidduu facaase yookiin faalama fide yookiin isin bute rabbitti majenfadha. Rabbiin dhagahaa beekaadha isinirraa deebisaa jedha. Kanaaf hisdiin asirraa dhufaa gaariidhaan isa kana ittisutu barbaachisaa ta'a jechuudha. Akkuma jalqaba irratti dubbachuuf yaale ihsaanni lamatti qoodama. Ihsaanni inni tokko ibaadaa rabbii tolchanii gaaromsanii rabbiin abbaduudha. Inni kun egaa sadarkaa ibaadaati kanaan deema. Kana jechuun ibaadaa rabbii tolchuu yeroo jennu فيتضمن الإحسان في الإتيان بالواجب الظاهر والباطن. dirqama rabbiin gubbaadhaan namarra kaa'e waan qaamaan hojjetamu waan mul'ataa jechuudha. Waan keessa namaatti hojjetamu kanneen akka imaanaa kan ilaallata. فهذا القدر من الإحسان فيها واجب. إن كن واجب ربي يقول إحسان إسا واجبته. وما الإحسان فيها بإكمال مستحباتها. وأنت تربي نمرت اتنما أجج كان قوتني هجتشو نمو مستحبتا أقما قوانت هجتا مسم مستحبتا إحساني وان سنة تلجني هجتشون مستحبي وكين جالة ماتا. والإحسان في ترك المحرمات قم براتين حق ربي عبادة ربي كيستي تلجني ربي عبدو جتشون توك واجب كيساف دوبا akka ta'uu qabutti guutanii hojjechuu. Inni taanu ammas haraama dhiisuu keessatti guutanii dhiisuu. Maaliif jennaan rabbiin wadharuu zaahira al-ithmi wa baaxinahu. Macsiyaa isa mul'ataa fi isa dhokataa dhiisaa jedhee jira. Isa kanatu waajibataa jechuudha. Fakkeenyaaf wamma al-ihsaanu fi sabri ala al-maqduuraat waan rabbiin namatti murteesse baadhachuu yookiin fudhachuu irratti obsuun inni kun akka obsamuu qabutti gaafa obsamu waan sana jibbuu dhabuu obsa dhabuu dhiisuudha. Inni kun kallattii rabbiif yookiin ammoo ibaadaa rabbii keessatti tolchanii ibaadaa ihsaana gochuu yookiin ihsaana ibaadaa rabbii keessatti ta'u jedhama. وأما الإحسان إلى عباد الله قبروت ربي تتولى أولون أمو فالواجب منه إسرى إني در كما إني واجبة عليه هو الإنصاف حق إيقود حق دبسود أبودا إنصاف جتشون عدل جتشون أقام براتين عدل جتشون حق دبسود أبودا وانصاف جتشون نمرت واجبة جتشون جتشون إني كوني wantoota barbaadamu jechuudha. Inni kun garbroota rabbiitiif gochuu irratti isa barbaadamu. Fakkeenyaaf kalqiyaame bibirri alwaalidayni wasilati al-arhaam haadhaaf abbaatti tola ooluu firooma fufuu akkasumas namoota kan biraa yeroo isaanii waliin jiraatamu haqa isaanii guutanii jiraachuudha. Kanaaf rabbiin maal jedha wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين أكس جدي لك كايتي نما تولدت لمو قبو رب دبت يعني فأمر بالإحسان إلى جميع هؤلاء نمو تلقى مكانتك تولى لمو دبت إيقان نكوني إسا واجب جتشو إحسان نمت أولمو كيسا. وأما المستحب منه فهو القدر الزائد على الواجب في ذلك كله. إنما لكوفني إسا واجبة إيروتأو inni kan biraan ammoo kan kanarratti dabalata ta'e argamu isa mustahabbi yookiin jaallatamaa ta'a jechuudha. Yeroo kana jedhamu akka fakkeenyaatti faayidaa qaamaan namaa buufamu, faayidaa qabeenyaan namaa buufamu, beekumsaan namaa buufamu, gara gaariitti nama qajeelchuun buufamu. Kun hundumtuu sadaqaa ta'eeti beekama. Kanaaf ihsaana keessa oolaa jechuudha. Fakkeenyota ihsaanaa fi ihsaanni eessatti calanqisa kan jedhu yeroo laallu akkuma hamma ibsamuuf yaalame inni jalqabaa ibaadaa rabbii keessatti calanqisa. Gaafa eessatti calanqisa yookiin eessatti argama ihsaanni maal keessatti mul'ata yeroo jedhamu
إبادة لالتسي قباب سري رسول ربي عليه الصلاة والسلام قاف دبة بأن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك يو ربي إحسان جتشون أت ربي كي أبدو داك أرقا جرتو ترقو باتو سنسي أرقا جرا كان جتشون sadarkaan inni ol aanaan akka waan ofii ilaalaa jirtutti yeroo rabbii kee abbadduudha isarraa gadi bu'a yoo ta'e ammoo darajaan inni lammaffaa an ta'buda allaha li'annahu yaraaka inni argaa jira jetti abbaduudha akka waan isa argaa jirtutti abbaduun sadarkaa olaanaadha isarraa yeroo dadhabdu yaani inni akkasi argaa jiru sana qalbii keessatti qabaatte rabbiin abbaduudha gabaabaadha inni kun عبادة قاف جنوغا قص عبادة هند كيسة تالا كانان إحساني أرقاما جتشو فكيني لما تاوكين بكوان اتي إحساني جلنكسو الإحسان إلى الوالدين هذا فباتي تولا أولولا سكن لالجسي ربين قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا كتا سنتن دبسا جديتي وان اتدب فمو keessa inni tokko haadhaaf abbaa keessanitti tola ooluudha tola ooliinsa haadhaaf abbaa keessaniif taasifamu sanin isin irratti dubbisa jedhiin jedha rabbiin ergamaa isaatiin رسول ربي عليه الصلاة والسلام أي العمل أفضل جدمني قافتمني هجي كم تجعل جدمني هجوان جعل تعني جران كيسا إني توكو هذا فباتي تولا أولو دا جدني دبتا إيغا صلاتاتي achi booda gaafatamanii haadhaaf abbaatti tola ooluu booda jihaada gochuudha jedhan raaziin akka jedhutti rahimahullah أجمع أكثر العلماء على أنه يجب تعظيم الوالدين والإحسان إليهما واجب هذا فبا كبجو في تلت أولو أمنتي سانيتي وجو ولهن كبني يجد إسان مؤمنة أنس تأوبات أنس هذا فبات تولا أولو واجبة أورت إجماع الرهد علماتي جد سدفان الإحسان إلى الجار هذا أولات تولا أولو دا أولات تولا أولو إلى الجسي رسول ربي عليه الصلاة والسلام من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره أولا سات تولا أولو namni iimaana qabu ollaa isaatti tolaha ooluu jedha ollaa isaa hin rakkisin gama biraa falaa yu'dhi jaarahu ollaa isaa azaa hin godhinii jedha egaan inni kuni bakkeewwan tola ooluun itti calanqisu irraa isa tokko inni afraffaan al-ihsaanu ila al-yataama wal-masaakiini tola ooluu yatiimaa fi rakkattoota yatiima jechuun nama abbaa hin qabnee fi nama rakkataa ta'etti tola ooluudha inni kun rabbiin akkana jedhee dubbataa وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلى آخر الآية أو الآية ربي مال جدا هذا فباكي سنتي تولا أولا فرد هوتي يتيمتي مسكينة تجاري أولا جد فإن الإحسان إليهم والبر بهم وكفالة عيشهم وصناعة مستقبلهم من أزكى القربات نموت ركتات أن يتيمة أن كان تولون jireenya isaaniitiif of qabanii waan isaanitti jiraatan isaanii kennuun fuuldurri isaanii maal akka isaan fuula duratti argachuu qaban isaaniif tolchuun irra guddaa waan itti rabbitti dhihaatamuuti ajaja rabbiiti irra guddaa waan itti rabbitti dhihaatamuuti jechaadha inni shanaffaan al-ihsaanu fi al-mu'aamalaat at-tijaariyya daldala irratti tola ooluu akkamitti yeroo daldalu hojii daldalaa irratti tola ooluu jechuun sakana rabbiin akka adliidhaan yookiin otuu haqan dabsin haqaan yookiin dhugaadhaan sirriitti akka walii wajjiniin jiraatamu barbaade ajaja jechuudha sababiin kana milkaahinni bakka barbaadan gahuun yoo inni kun jiraate qofa yoo adliin jiraate qofa
سكن الالتسي وينال المعاملة رتبة الحسنة بواحد من 6 أوجه نما ولين وان توكو يرود الدلن بتني غرغران معاملة غاري يوكين مو حالة غاري تين تولا أولي كان جدامي إلى لمو وانتوتا أرمان غاري تدوبتا مكيسا توكو ملتا إني توكو فاني نم توكو يرو بؤانا مرة أرغتشو داف بتين متي غرغرو هم نمرة أرغتمو qabu qofa namarraa argachuu qaba baay'isee anuma tokkotti dugda kutee deemuun tola oolen jedhamu yeruma tokkotti dugda kutee deemuun tola oolen jedhamu gadi bu'ee xiqqoorraa bu'aa argatee bitee namatti gurguruu isaatu barbaadama inni lammaffaa namichi bitu namni inni irraa bitu dadhabaa yookiin rakkataa yoo ta'e gatii isaa dabalee fi akka inni bu'aa guddaa argatu godhee yoo kana obse bu'aa namni sun argatu kana kennee fi obsee yoo deeme ihsaana godhe yookiin tola oolee jedhama yoo sooressaaf akkas godhe garuu faarfamaa miti inni kun kan barbaadamu namoota dadhabaa yookiin ammoo rakkataa ta'eef akka inni bu'aa argatu godhanii irraa bitu jechuudha. إني سدفا في استيفاء الثمن وسائر الديون والإحسان فيه مرة بالمسامحة وحط البعد ومرة بالإهمال والتأخير ومرة بالمساهلة في طلب جودة النقد وكل ذلك مندوب نمتق يرو نمر نكين مالك السفرة تلقولو دندا مال قد يرو تقول إيسيتو مرنا ما دربا والك إتشكنا نمت إيساف جشو yookiin ammoo irraa gadi bu'a yani hamma ta'e dhiisee fi hamma ta'e fudhata yeroo tokko ammoo beellama isaa achi buta yeroo tokko ammoo hamuma argate fudhateeti daangessu yookiin waan isa kana malee isa kana fudhu jechuu dhiisee hamuma argate fudhata kanneen kun ihsaana mu'amalaa keessatti argamu ta'a jechuudha. inni afraffaa yeroo liqii namaa geessee galchu liqii namaa galchuu irratti tola ooluu danda'a akkam godheetinni kun namicha irraa liqeeffate kanaaf geessee kennee hammanni gaafatu hammanni maal jedhu hammanni ta'aabu eeguu dhiiseeti eddumanni jirutti bakkanni jirutti liqii isaaf galcha kun isa tokko ta'a jechuudha. inni shanaffaan nam tokko bitee gurguree ka'ee yeroo booda deebi'ee nan gaabbee bittaa gurgurtaa koo daa deebisii yoo jedhe keessa deebi'aaf inni isa gurguree isa ta'uu isa bite isaa ta'uu jechuudha. inni kunis ihsaana as keessatti argamu ta'a mindaa guddaa qaba kun hundumtu. inni jahaffaa fi xumuraa namichi kun yeroo ihsaana kana gochuu barbaadu tolchee hojjechuu kana barbaadu itti arjoomuu keessatti namoota rakkataa ta'an gareewwan rakkataa ta'anii wajjiniin beellama kennee fi isaanii wajjiniin hojjechuu yaani isaan irraa yeroo waan tokko isaanitti bitee gurguru isaaniif beellama kennee beellama irratti isaanii wajjin deemuu jechuudha. inni kan biraan kun kana jahan keessaa tokkoon bittaa gurgurtaa keessatti ihsaanni argame yookiin ammoo gaarii hojjechuun argame jedhama. gama biraa الإحسان إلى المسيء نما هما ستولت تولا أولو ديبسته إني كوني ومن أجل أنواع الإحسان الرغاري وكين الربريدا قوس إحسانا كيسا نما هما نمتولي غاري دان ديبسني تولا تولو كان لالتسي غاربين يو نما هما ستولي غارين ديبسته ديني كي فركي تا ديبئه كنجرا ورا أبسوتي carraa warra qooda guddaa qabuuti malee nama hundaaf hin ta'u jedhee dubbata rabbiin. inni biraa tola ooluudha dubbii keessatti yeroo dubbatu namni waan tolaa dubbata waan gaarii. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن gabroota kootti dubbadhu isa gaarii ta'e ha dubbatanii dubbii gaarii dubbachuun salphaa gatii guddaa qabudha akkasumas raaxaa nafsii qaba. namni kalimaa badaadhaan nama waraanin namni kalimaa badaadhaan akkasa waraanu hin sodaatu ofirratti namni nama waraanu namni nama arrabsu maal naan jedhaa jira namni jedhee jawaaba kennuudhaaf yeroo hundumaa rakkatee eeggata.
kanaaf rabbiin gabroota isaa akka isaan dubbii gaarii dubbatan isaan ajaje. inni biraan al-ihsaanu fil jidaal yeroo waliin mormii godhu namni yeroo karakkaru yeroo muggutu yeroo mormu akka namni gaarii oolu ajaje rabbiin. wajaadilhum billatii hiya ahsan namoota dhara falmaniin yeroo mormitu ati isaanin mormitu haala isa gaarii ta'een mormii gaarii ta'een mormii jedha. rabbiin bakka kanatti akka warri kun dhara jiran beeka. shawkaaniin rahimahullah akka dubbatutti بالطريقة التي هي أحسن طرق المجادلة كرا أكاتان أتتسان مرمتو بفتي والمرمى مكيسا إسا إرغاري جتشو مرمي كيستي نمد أجيفتشو إيقاد أجيفتني بودا رغاري هفتني مرمودا إسا كان تغاري دربني مكان مسلا تريسو تفتشو الرفسو إيسو دا سكن. الإحسان إلى الحيوان لبك أبيي برا نما سنتين بيلدتي تولا أولو beeladatti tola ooluu ilaalchisee egaa rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma jedhan inna allaha kataba al-ihsaana ala kulli shay waa hundatti tola ooluu rabbiin murteessee jira. yeroo ajjeestan tolchaa ajjeesaa yeroo gorra'uu barbaadan yookiin yeroo qalachuu barbaadan billaa qarabaa fadhaati aara galfachiisaa jedhani. isa kana akka rakkinaan ni qabu dabalanii yeroo ibsan namichi tokko kan inni hoolaa isaa ciibsee lafatti rajjete achi booda haaduu qarfatu ilaalanii haaduu isaa yookiin waan ittiin muru billaa isaa kan inni morodatu arganii maali hoolaa kana badde waylak aratta an tumiitahaa mawtaatin feete ati hoolaa kana yeroo lama si ajjeesuu feete billaa kee osoo isii hin kuffisin dura maaliif qarachuu dhabde jedhanii dubbatani. yaani hatta darajaa kanarratti illee akka tolli oolamudha kan barbaadan. namni waan onne tiruunsaa jiidhaa ta'e lubbuu qabu tokkotti namni tola oole sawaaba argata jedhanii dubbatan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. kanneen kun akka lubbuu qabeeyyii wajjin jiraatamus ta'e naannoo jirtu kanneen ajjeefamuu qaban yeroo ajjeefamanis ta'e lubbuu qabeeyyii kamittuu akka tola ooluun qabamu akkatti tola ooluu qabamutti gabaabaanumatti isa ajjeefamuu qabu bifa ajjeefamuu qabuun ajjeesaa jedhee dubbachuun akka tolli yookiin gaarii hojjechuun waan jiru hundaaf barbaachisaa ta'e barsiisaa jechuudha. egaan درسي اتيانون هنگا ولت ديبنوتي هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.